ንገረኝ ሳትዋሽ ትወደ ነጥሚ ሱቢኒ ፊንጃል እንጅኔት ታይሚኑ ቶክቶክ ብራበንት ሩቴት السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بليين كي كقالوا سبار كي رقم بلتنا كي سني بكرة بنا كم بالفتى ويتي كنا سنجي تسنين جدا مرة كي سنو بكا سنجي تلتنا كافر من ربي سن راجرا سنجتا ترى كافا ملي جرتو بكجرات والله دوغا ملي جرات دا دوغا دبتشو في واي سنجي دونغ والله بالله جتو دا براني دمنا تكوت دفي كما كودنا ناف قلشا جدي توري كما كودنا لكن ساعتي مراسة قدو تقلشا مجانا ما كم كودا جاغا لي والله بالله ما شاء الله ጊዜ akkastokkummaa keessan agarsiiftanu das nama jedha maaliif jennaan viidiyoo mucaa kaleessaa silumattiinsaa baay'ee das nama jedhallee baay'ee namatti tolallee maaliif jiru tokko viidiyoo intina kaameeraa deeqqananiidhuma baqa kottuu ayimii fatimaali walolta walitti araaramaa jedha hataan loliisa jiraa malee jechuudha burkee kan magbiyaa hojjetee dhufee maal jedheenni mucichi dhufee maal jedhee nagaa dubbatee gaafatee salaamii jedhee sana booddee immoo sixoota sa'aatii isaaf ayimiidha fidee dhufee jechuudha. Dabalata immoo mana keessan keessa wajjin galaa jiraadha. Yaani jarri walalooniif tun ta'an waluma beeku waan ta'eef dammo yaani ilmi namaa immoo waan hojjetu deemu irratti khayrii yoo hojjetaa deeme jechi gaariin sadaqaadha jedhu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam rahmanni Rabbi irraa jiraatu. Maaliif jennaan jechi gaarii sadaqaadha. Ilmi namaa jecha afaan kee keessaa bahu jecha gaarii yoo dubbatte sadaqaadha waan ta'eef. Kanaafuu hamma mucaan sun maal jedhee dubbate aqlaa kenni sun dubbateetiyyuu burraanis bakka sanatti wanta inni dubbate wanta inni midhagu burraan koo haa ta'u malee burraa fayyimii sirma adda ba'anii tun taane wallolaan tun taane inuma beekna wayin burraan kuni viidiyoo na hojjetu irratti maqaan ayimii keessan ni bu'a jedhanii dabarsan kisee tokko ayimiin qulfii koo dabarsee namaaf hin kennu burraanis ayimiin qulfii kootii dabarsee namaa hin kennu jedhaniiru jarri waadaa walii qaban ilmi namaa waadaa tokkichaan deema hin beektan jarri waadaadhaan deemu jechuudha. Garii keessa nama miidiyaa kanarraa burukeen deemu jettanii hancaacaa burukeen ikkoo nama ilmi namaa waan kaleessa keessa darbeef waan kaleessa keessa jiru utuu isin ayimii dhiisii deemi jettanii asiin gorraamee asiin ba'a malee ayimiin dhiisu jechuudha dhiiseen deemu. Dabalata immoo ayimii deemaatiif fooloo godhaa. Tokkokkii addisii beetiin dhufteetti mana namaatti dhuftee buubbuu jettee dhufte buubbuu yataa baatu buubbuu ayimitti buubbuu jettee dhufte gaarabbi akkan hirri waay ayimi nu asii maqaa buubbuu maali dhufte dhee uummanni nu fixa asirratti haati jiraa kabaja dhabanii haadhotii jiraa gadi zagazzaqu qullaa batelee warra burukeen deeggaruu fi warra ayimii deeggaru na jibbisiisanii dhugaa rabbii dubbachuuf maaliif jennaani haati namaa kabaja qabdi haati jechuun haadha jechuun maanaa dhumtisaa waan akka qalliitti waamamu miti wallaahi laazim gaafa akka qalliitti haadha jennee waamnu irraa gaafatamna dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Har'a garuu haadha keenya waamanii akka zaqazaqanii maal jedhan anni beekuun akka jira rabbiin jira fadeebisu wajji jira haadhoti jira gaddeebisu jechuun barbaada carqaa faamilii baga jiraatanii ayimiinis dhufteetti dhagaa fooloo godhaa fi fataa jedhaashi fataa.